maalifan kana baadhee dhufe beektu maalifan kana baadhee dhufe beektu dhugaa kiyyatu naa ba'e jechuu dhugaa kiyyatu naa ba'e jechuu har'a kaleessa jechuu dhugaa kiyyan naa ba'e viidiyoo kana nan dalagade yeroo meeqa viidiyoo kana dalaguuf karoorfadhe jaartiin Jamiilatti kaameraan banan Jamiila naan jette inuma na waamti akkuma itti viidiyoo daqiiqaa 10 dalaguun dhabee jechuu jaartii mana kanaatiif yeroo meeqa na waamti haasaa yoo sagalee ol fuudhee haasee natti hiitii jechuudha jaartiin sagalee namaan jaallattu namoonni mana jaartii hojjettan hin beektu sagalee xiqqoo yoo dhageesse hin hiyyiti namatti jechuudha kanaafan viidiyoo irraa dalaguu ture amma dhugaa kiyya dirqama dalagee buluu qaba jedheeta dalagaa jira jechuudha dhugaan kee maaltu sii ba'e yoonaan jettan dhugaan kiyya kaleessa dheengaddaa ayyuuni maallaqaaf jettee Sa'idoo jaallatte maallaqaaf jetteetu Sa'idootti sittee na fuudhisin jaalladha jette malee Sa'idoo jaallattee miti isiniin jedhe isinitti maan ture jechuudha hin beektu waliin warroonni kaleessa dheengadda torban darbe ji'a darbe nafaana turtani akkan jedhee dubbachaa ture hin beektu yortii sana maallaan jettan bultii namaa keessa hin galin bultii namaa keessa maaltu si galche dullatti jaarti adabadhuu taa'ee naan jechaa turtan ani dhugaarraa fi waan ragaa malee hin dubbadhu jechuu gaafan dubbadhu kijiba har'a yoon sobe bor ittiin qaanfadha ittiin saalfadha jechuu kanaafan hin sobu jechuu isinummaan iyyuu itti qaanfattan itti sobdanii jirtu jechuudha amma warreen kijibda hin sobda maareedha naan jechaa turtan har'a okay har'a immoo maal jettu gaa warri guddina namaan jaallan inaaftonni moortuun tonkolanyaan maal jettu har'a gaafa dhugaan kiyya naa ba'u nama baay'ee miti hordoftoota kiyya nama baay'ee miti nama akka jedhu nama 2-3 hin caaltu jechuu kan hin sobdan kijibda isa ragaa wajjin fidu hin sobdan kijibda naan jedhu maaltu sobatti nageessu maaltu kijibatti nageessu yuutuubiin kun kan gargaarsaati isin jedhe bar kan kiyyaa miti ani viidiyoo itti dadhabee hojjedhee isiniif daadhe isin immoo laayikii gochuudhaaf viidiyoo daawwachuu bichaadha maallaqa herreguu isiniin jedhe kanaaf iyyuu yeroo dhiyootti sirrata asirratti isiniif dee agarsiisa yortii sana sobdu naan jedha baqa yortii sana hin sobdaati kijibduudha naan jedha yortii sana na taazzabdu maal walumaan jira miti anatu miidiyaa irraa badamoo anatu yuutuubii irraa badamoo kan hin badman yuutuubii isa sana hin dhufa isa kanaa hin dhufa olmaa gaddeemaani beektu miti kanaafuu jennaani anas sobatee isintu sobatee har'a naa ba'ee jira jechuu dhugaan kiyya naa ba'ee jira akkuma isinitti hime ayyuuni kaleessa dheengadda wabii akkas bareedu wabii akkasitti haalaa fi amala qabu yookaanis immoo jechoonni haasaa isaati akkas bareedu mucaa akka bareedu dhiiftee Sa'idoo hin jaallatu ayyuun maallaqaaf jettee jaallattee jedhee isinitti himeen ture darbees immoo jechuudha harmee hayyuu dabalee gaafadheen ture ayyuun jirtu moo hin jirtu maalirra jirti sababiin seen baddeef maal jenna harmeen hayyuu natti himne obboleetti ayyuutu gaafa guyyaa lammaffaan itti hime jechuudha ammayyuu dawwaleef hin ka'e bar sagalee isaanii kana keessa jira bar silkii kana keessa sagalee isaanii jira garuu sagalee isaanii asirra baasuun barbaanne akka utuu ayyuu ta'e nan baasa utuu wabii ta'e nan baasa sagalee isaanii na beektu akka iccitiin isin dhossine jechuudha garuu kun immoo nama guddaadha harmi obboleettiin ayyuullee takka miidiyaa irra baateen beektu obboleettii akkasuma harmeen ayyuullee takka miidiyaa irra ba'anii beekan hin beektu isin gaafadhee baasuu jennaan lakkiin baasanii dhiisii Sa'idoon faaniyyuu hin baasne hin fidini asirraa jettan jala deemaatiidha koomentii ilaalaa ijoollee baay'een akkas naan jedhan jechuun galatooma ulfaadha anis isiniin dhagaa kanaafanii hin baasne jechuudha footooyyuu naa ergitee turte obboleettiin ayyuudha ajiin kan kaate footoo ishee fideen jira fuula ishee mul'isee dhuga rabbi ayyuu jiwwa lammatanii ammas kan biraan hin jira isiniif maxxansa footoo wallahi isiniif hin maxxansa footoo jechuudha bakka amma ayyuun jirtu wajjin ka'anii footoo naa erganii isiniif hin maxxansaa jechuudha yortii sanarra ani waan dubbadhu bakka sobaa hin dubbadhu ragaa qabatamaan hin dubbadhaa jechuudha kana hundaa maallaqaaf jaallatte kan isheen baddee gabbara kana hundaan goone isiniin hin jenne isheen kan gabbara gaafattee fi irraa fudhatteetu kutuudhaaf silumayyuu jechuudha irraa fudhattee kutuudhaaf lafatti ka'uuf garuu innumtiyyuu abshaala innumtiyyuu hedduu cimaadha Sa'idoonii mallatteessinee fi qabeenyatu mallatteessinii gara fuudhaa gara zalgii gara cidaattitu deemee jechuudha birrii amma kana dhangalaase birrii ni dhangalaases gatii argaa isheetii gatii kenna argaa jira miti kan kennamu sakuma 600 sana kennanitu zalgii godhatanii hin sobdoo jettee immoo viidiyoo isaa keessatti dubbatee jira ani wacii waan hin baaseen qabu isheedhaa kaffalee isaanitu godhamee jedhe isatu dubbatee jechuudha arraba isaarra kanaaf egaa jechuudha har'a amma diinni maal yaanu du'eera akka namaatti hin jiru dhugaa maalo way gadan deebisa dhugaa kooliin fuudhaa yerootti naasaatti deemu maal nan du'e abbaa kooti biyya na nyaatte
na adoode way gud na osise dhugaa rabbi harka diriirfadhe na adoode marki ko tun baadhee taa'u maaliifan baadhee taa beektu mucoo kana dhugaa kiyya baase kaalaan ayyuun maallaqaaf baddee isiniin jedhe maallaqaa dhabdee baddee gati gabbara ayyuun maallaqaaf sayidoo jaallattee isiniin jedhe ilaal an gaafa naasa'u kolfaa naasa'a bar kanaafitu nana mantanii dhugaa maleen dubbii dhugaan dubbadha wallaahi soba dubbii dhugaan dubbadha garuu jechuudha. Mucoo kana kan hin baadhee taa'uuf luuccee koo ija koo baasanii dhugaan bareeddu iji koo adu luuccee mataasee luuccaadha bara mataasee luuccaadha luuccee koo iji koo abawee iji koo adu dhugaa koo bakkee naa baafte barara nama lama sadiitiin sobdan kijibda jedha biidoon hojjedhuun sobdan kijibda naan jedhu ani garuu waan dhugaa waan hin fiduuf iyyuu zimmin jedha haadhoo ko ati har'a iccitii jabaa mucaa kan harkaan habaafte jechuudha. Gurbaa dhiiraa kanaaf ati guddadhu dagaagi horii buli waan yaadde waan karoorfatte rabbiin siif haa guutu otuu itti yaadin otuu itti dhiphatin jechuudha. Rabbiin yaadaaf muraada kee siif haa guutu akka na gammachiise garaan kee gammadu akka garaan koo boqote atillee boqodhu jechuudha. Gammadi gammachuu malee gaddan argin dhuguma dhugaa rabbi wallahi eebbisaan jira. Wallahi eebbisaan jira san kolfuuf amma ijoolleen nana mantu malee sirriitti eebbisaa jira jechuudha mucaa koo iji koo adu qambas godhee dhugaa gaafan kadhu iji koo adu ala ijumti koo adu ala dhuguma kolfina liqeen keessa dhabu maan kolfaan jiru bar dhuguma harkina adoode ija koo adossan otuun si baadhu dhugaa otuun si baadhu harkina adoode harki koo adu dhugaa koo naa baafte fachu banee nageessa dhugaa rabbi maal jette dhugaa kiyya naa baafte me dhaggeeffadha dhugaa koo naa fachu me dhaggeeffadha achi sagalee itti dabala. Sagalee itti dabala gidduutti yaa maal indanta damma dhimma sarkiirraa dhimma viidiyoorraa waan tokko dantaa qabdu. Maaliif kan isheen barbaadu jalqabuma jalqaba irratti qabeenya isaa saamu qabeenya isaa irraa hirmaatu. Kanaaf inni akkuma duratti sitti garaa araaraadhaan garaa dhiifamaadhaanii warra isaa duraatti dhiifama gaafatee deemuudha malee hayyuurraa taasuma abdii irraa kaachuun qabuun si jira. Inni jechuun hayyuun Sayid qofa osoo hin taane ani kiyyaa isheen na sobaatu. Heerumtee sanii. Dhageessanii jirtu jechuudha. Dhageessanii jirtu. Egaa intala koo intala tiyyaa qaalii tiyya bareedduu tiyyaa. Dhageessanii jirtu soba akkas hin jennee fi hanqaleessa dheengadda dhugaan dubbadhe jechuudha. Warroonni amma ammaatti afaan otootan hin beektu waan ta'eef akka soba hin taane dhugaan kiyya kan naa bahe jedheef kanumaafidha. Awwaani naasa'u ragaa fi waan qabatamaa wajjin isinii fidaa jechuudha. Akkuma na beektan ijoolleen kun waan na beektu akkasumas egaa warroonni sabiskiraabii laayikii gochaa turtanii hedduu tokko galatooma baay'een isin jaalladha dhugaa rabbii.